Isa nutti malu bakakkaa kennaasisi saba koo afaan saaf garaa isaa tokko naaf taasisi. Isa lafaa kee fayyaa nutti maqu seexanni lafa qeeraa dheedachitti maqu. Isa daddanu qooduu ta'e hojiif yaadni isaa akka obbo abbaa sukkaaraaf obbo abbaa xiyyaaraa hadhiifamu faanni isaa jedhaati kadhadhaa kadhaan jedhu seena baay'ee nu barbaachisa. Kadhaa kana booda tafkiin qilintoof qaallittii simannaaf yerootti kakkabalu itti qaata farii immoo saaqe saanqaa duraatti cufi saanqaa dabalu. Dambalii lamuu gadaa farda yaabebbaan sayyoo arganii dhabuu kanaa nu baraari waaqayyoo jedhe geeraraan tokko naaf hin dhufne maqaansaa dhugaa jedhe namni sun qulqulluudha garaansa. Dubbii fagaleessa kan hin qabne citi rakkinaa bal'inni gaddaaf gammachuun keenya tokkuma dadda miti. Gaafin jiitanaa'ee gaafin gammachuu dhabu gaafan waan nyaatan dhabee bule miti magabu gaafin isaa kachaa'ee bifa namummaa ba'u gaafan dhabe miti qarshii dibataaf na ga'u gaafii ani kophaa koo dhoksee boo'ee maraadhu gaafan dhabe miti waan ittiin jiraadhu gaafin of jibbee gaafin ofiin oodu gaafan arguuf dhaga'udha saba kootii wal qoodu gaafin uf jedhee boqodhee jabaata furri koo gaafin kolfee taphadhee simboo qabu fuulli koo gaafin bichuu nyaadhee naaf sifaa'u nyaanni gaafin dachaa mirkaanee na ciisu yaanni gaafin utuun qabaatiin qabaa caalu dhabni koo gaafa waamee wal dhagee tokko ta'edha sabni koo. Anis beeka atis beekta wanti hin jedhe dabaaree Oromoon tokko malee booqaa burree qabaaree. Agaan dubbadha malee meeffachuu miti haasaa warra beekan biratti jechi Oromoo jedhu gatii guddaa baasa. Inni nutti cime jarana uumaatti hin jabaatu saba koo akkuma nu baay'ise tokkummaa nuuf halaatu. Horiin horiirraa ceete marrattee gadoodaa sagal foolii fuuti dhugaa qabdi firaa walirraa adda baanaan bineensa faan buuti. Nutis walaa barbaannu hin miidhagnu waan ta'eef deemsa kopha kophaatiin allaattiin kochoo hin qabne maal wal caalti qochaati. Jaalalli haa cimu tokkummaan jabaatu jiraatti wal labanii wal faarsuun galaan taatu. Ayyoonni idda mormaa kaasanii kan ganamaaf galgala tokkummaa lallabanii fi ofumaa jedhu miti bu'aa isaa sirriitti waan quba qabanii fi yeroo ollaan keenya saanqaasaa qatee hojiitti qajeelu nuti duddaan ciifnee dubbii walaleelu yeroo inni bu'ee ba'ee karoora lakkaa'u nuti goolii humnee dubbii walakaa'u yeroo inni lafa taraatee bawarfaasaa simachuu nu gandarra deemnee joorree walamachuu yeroo inni lafa illee mijeeffatee sanyii facaasuudhaaf gurguru nuti mana keessaa gombisaa hosinee garagaraa gurguru. Taanaa yaa jiran jireenya maaliiti rabboo waliif nuume nuti abdii waliiti. Qee warra guddaa jennee lafa jirree qaaniidha Oromoo guddummaa yoo gidduu keenya jirre dubbii fagaleessa kan hin qabne achiti oduu walirratti oofuu namaa hin qabu hiika wal ta'uu miseensee garaagar nu diiga. Ilmaan abbaa tokkoo walirree wal qoonnaan argaa walii jibbee uruu dhiibee wal oonnaan. Jibban maammila horatee gatiin jaalala cabaa jireenyatu hiika dhabee jiruun hiika dhabaa sabatu burjaajii akka wallaalee rakkata alagaa gaafa golfaatu amilee argata ayyota harkaatu kallattiin ni dhima gadheef gaarii foonii addaan baasuutu cimaa sabaa sababii qaba tokkummaan taanaan irruu darbees waanuun jedha laseef lafeen taadisaaf irruu. Adammaq nugaa irram na duusaafa nu taajjaba lafee waaqoo guutuu lafeen eebbisaafa arra itti yaannu seenaan namaaf hin iltu jamaa nu taajjabas lafeen elemoo qiltu abalu sirriidha abalu sirrii miti jedhaan jiru bata kan caalu sabicha kan caalu uummata. Qaawwi keenya karaa mollaqa qilleensaa ballachuun isaa maalii rakkinni isaa eessa furmaata maaliitiin tataan kun hiikama mooraan qe'ee keenyaa maarimmaan diigama obsa waliif dhabnee maaliif wal aarsina ofii utuu gochuu dandeenyumaa nama faarsina jenna malee bara dhufaa darbaa gaddaaf gadadoo faarsaa injiraan nu facaanii akka ilmaan abaarsaa. Sababa uumanii wal gaarreeffachuu irra darga wal ilaalaa walirraa siquu irra walitti siqanii wal gorfachuu caala. Anatu caalaadhaa yoo wal dhaga'uu didan waraabuu beela eefsoora ta'u malee qabxii eegamu fidan. Midhaan daraaree jira qatee yeroo isheetu bineensi mannee wal guurtee yaati dhugaadhaan seetu mari'atan malee mala qopheessaa boollaaf dukkana firri bineensa.
Yoona malee yoo miree yeroon caalaa jabaatan. Yoona malee yoo miree yeroon wal jabeeffatan. Yeroon yoo jedhanii fi hayyoo fi dhaggeeffatan. Yoona malee yoo miree yeroon caalaa jabaatan. Yeroon miila tokkummaan adeemanii fagaatan. Arraa buriin bulchinaa yeroo itti of qarru. Yeroo hubannoo tollee seenaa darbeerraa barru. Nama fuula duratti dhalootaaf daandii saaqu. Maleen taanu ofumaa nama dubbii laaqu. Bu'aa bayii haalaatiin bilchina horratanii yoo dhiisan of qaru. Firaaf diina ofii maaliin calalanii gadheef gaarii baru. Bilchina yoo dhabne akkuma duuneen banna. Gamoon dhagaadha qarshii waraqata seenaa gaarii dhabna. Har'a jirra boriin jirru anuma kanaaf situ gatiin isaa ulfaataadha seenaa qarshiin hin bitu. Galatoomaa ayyaana gaarii.